Yoo shama harka fuunee daawwattoota keenyaa kun daawwachaatti kan jirtan gama Oromoo Diyaasporaa Miidiyaan kan isiif darbu qophii addaati. Qophii addaa keenya guyyaadhaan dhimma fayyaa irratti fuulleffannaa. Dhimmi fayyaa nu irratti fuulleffannu immoo dhimma HIV/AIDS'ti. Dhimma HIV/AIDS irratti tibba kan haasa'uun maaliif barbaachise? HIV/AIDS'n dhibee yookiis immoo dhukkuba ta'ee hawaasa keessa erga galee bubbuleeraa maaliif barbaachise jechuu dandeessu ta'a. Dhimma kanaaf bu'uura kan ta'e tibba kana biiroo fayyaa Minisootaa MDH irraa kan ba'e namoonni hundeen isaanii Afrikaa ta'ee baay'een dhibee kanaaf saaxilamaatti akka jiran ragaan ni agarsiisa. Kana bu'uura godhannee ogeessa fayyaa hawaasaa kan ta'e Deebisaa Qanaatee waliin istiidiyoo keenyatti argamna. Maareen haga xumura qophii keenyaatti yoo nu waliin taatanii odeeffannoo baay'ee barsiisoo akkasiin argattan abdiin qaba. Ani fichaa guddataatii turtiin keessan immoo Oromoo Diyaasporaa Miidiyaa waliin haa ta'u qophii keenya gama marsaalee hawaasummaa dabalatee Lookaal TV chaanaalii 16ffaatti argattu. Turtii gaariin isiniif jedha. Yoo yaame jedhimee deebisa. Tole, akkam jirtu nagaa keessanii ani Deebisaa Qanaateen jedhama. Warri ODN galatoomaa istiidiyoo keessatti nu affeertanii waa'ee fayyaa hawaasaa akka dubbannuuf waan dhiyeessitaniif galatoomaa ulfaadhaan. Galatoome ayyeegaa dhimmi nu irratti fuulleffachuudhaaf jirru kallattiin garuma maree keenyaatti dabarraa innis dhimma HIV/AIDS'ti. HIV/AIDS'n kun immoo waggoota dheeraadhaaf uummata gidduutti dhaga'amaati ture. Gaafa biyya Oromiyaa tures ta'e gaafa jiruu baqaadhaan Minneapolis Minisootaa akkasuma immoo Ameerikaa keessa jirus jechuudha. Ishuu addunyaati mata duree guddaadha. Mee dhimma kanarratti dubbachuun maaliif barbaachisaa ta'e? Egaa waa'ee fayyaa hawaasaa dubbachuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif fayyaan waan hundumaa dursa waan ta'eef waa'ee fayyaa irratti gadi bu'anii bilcheessanii dubbachuun barbaachisaa waan ta'eef keessumaa immoo dhukkuboota daddarboo ta'an kan akka HIV/AIDS kana sirriitti hawaasa ofii barsiisuu akkamitti akka of eeguu danda'an karaa itti daddarbullee mallattoo isaallee dubbachuun barbaachisaa waan ta'eef isa kana fayyaa waan ta'eef fayyaan jireenya namaa keessatti murteessaadha waan jedhamuuf dubbachuun barbaachisaa ta'e. Baay'ee gaarii tole daawwattoota keenyaa odeeffannoon kun kan isin bira ga'aatti jiru karaa jaarmiyaa Sub-Saharan African Youth and Family Services Minisootaa jedhamu magaalaa lakkuu Minneapolis St. Paul keessatti uummata gama Sub-Saharan gadiif dhufaniidhaaf tajaajila dhimma hawaasummaa almadaallii fayyaa Health Disparity kan jennu haala wal fakkaatuun dhimma HIV/AIDS fi akkasuma immoo dhimma tamboo xuuxuu irratti odeeffannoo garaagaraa uummata keenya biraan ga'aatti jiru waliin ta'uudhaan kan Oromoo Diyaasporaa Miidiyaa irratti isiniif dhiyaate. Ragaan tibba kana arganne akka mul'isuttii fi akka mari'annuuf sababa guddaa ta'e magaalaa kana keessatti yookiis immoo biyya Minneapolis kana keessa yookiis immoo Minisootaa keessatti namoonni Ameerikaanii yookiis immoo biyya Afrikaa irraa dhufanii parsentii 3 akka ta'anidha population jiru keessaa jechuudha. Kana keessaa immoo namoonni 17 HIV/AIDS'iif saaxilamanii akka jiran isaan keessaa immoo parsentiin 49 dubartoota akka ta'anidha. Isa kana bu'uura godhanneeti kan nuyi marii gochuudhaaf jiru. Egaa ragaan amma kaasuudhaaf yaale MDH yookiis immoo biiroon fayyaa Minisootaa namoonni Afrikaa irraa dhufanii biyya kana jiraatan parsentii 3 akka ta'anii isaan keessaa immoo parsentiin 17 dhibee HIV/AIDS'iif akka saaxilaman. Kana keessaa immoo daataan sun gaafa herregamu parsentiin 49 immoo gama dubartootaadha kan jedhu. Mee dubartoonni maaliif saaxilamuu laata? Egaa dhukkubni kuni guutuu addunyaa irratti babal'atee jira. Beekamaadha. Kan turee fi ammas kan jirudha. Keessattuu qorannoo amma dubbatame biyya USA magaalaa Minisootaa keessatti akka baqattoota yookaan immigraant qorannoo gaggeeffame irratti baay'inni isaanii xiqqaa garuu kan dhukkuba kanaan faalamee jiru qabamee jiru wal ka'aadha. Keessattuu dubartoota gaafa laallee gara parsantaa 17-49 kan ta'u dubartootatu qabamee jira. Egaa qorannoon akka agarsiisutti yeroo baay'ee dubartoonni maaliif amma kanaan qabaman jedhamee gaafa laalamu dubartoonni da'umsaanis haa ta'u wanta garaagaraatiif mana yaalaa gaafa dhaqan dursanii qorannoo kun waan gaafatamuu fi qorannoo taasisochaadha. Yeroo kana jennu dhiironni dhukkuba kanaan hin qabamne yookaan reeshoon isaa kan isaanii gadi bu'eera jedhamu otoo hin taane yeroo baay'ee dhiironni mana yaalaa dhaqanii qorannoo kana geggeessuudhaaf akka dubartootaa da'umsaaf hin dhaqanii fedhii qorannoo kana agarsiisuudhaaf gadi bu'aa ta'uu mala. Garuu otoo qoratamee sanaa olis ta'uu danda'a jechaadha. Inni guddaan
baqattoonni kun yookaan immigiraantii irratti maaliif dhukkubni kun baay'ee ta'e kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Inni tokko of eeguu dhabuu ta'uu danda'a. Qorannoon akka agarsiisutti parsanteejiin immigiraantii xiqqaadha. Haa ta'u garuu dhukkuba kanaan qabamanii kan jiran baay'eedha jedha. Of eeggannoon barbaachisaadha. Fayyaa ofii yeroo yeroodhaan qorannoo gochuu tokkoof tokko ta'anii jiraachuu barbaachisaadha. Maaliif tokkoof tokko waliif amanamanii abbaa fi haati manaa waliif amanamanii yoo jiraatan dhukkuba kanaan faalamuu dhiisuu mala. Kanaaf inni guddaa amanamuudha. Waliif amanamuudha. Inni lammataa dubartoonni dhukkuba kanaan kan faalamanii dhiirri bakkaa bakkatti socho'uu danda'a. Magaalaa magaalaatti socho'uu danda'a. Dhukkuba kana fidee dhufuu danda'a. Dhukkuba kana fidee gaafa dhufu haadha manaatti dabarsuu danda'a jechaadha. Kanaaf dhukkubni kun babal'achuu danda'a. Hawaasa keenya keessatti dhukkubni kun jiraachuu mala. Argamuus mala. Haa ta'u garuu inni tokko karaa biraa dhukkubni kun qoricha waan argateera waan jedhamuuf qoricha lubbuu dheeressu, umurii dheeressu, dhukkuba sana balleessu otoo hin taane umurii dheeressu waan jiruuf akka irraanfachuutu jira. Dhukkuboota biraa wajjin wal qabu gaafa wal bira qabne kan akka kaanserii warra kaan daddarboo baay'eetu jira dhukkuboon. Haa ta'u garuu irraanfachuu dagachuu waan jiru fakkaata. Akka duraa sana paabliyaas ta'ee hawaasa keessatti dhukkubni kun kan dubbatamu miti. Garuu dhukkubni kun jira. Sababii kanaafis babal'achuu danda'a kan jedhamu hin jira waan ta'eef of eeggachuun barbaachisaadha. Sababii hawaasa keenya keessatti baqattoota keessatti babal'atee jiruuf dhukkuba kana irraa of eeguudhaaf tokkoof tokko ta'anii amanamanii jiraachuu dargaggoonnis otuu gaa'ela godhatiin dura qunnamtii saalaa gochuurraa of eeguun yoo fayyadamanis illee of eeggannoo gochuun barbaachisaadha jechaadha. Kondomiin jira isa sanaan fayyadamuun barbaachisaadha. Garuu yoo carraan gara sanaa kan nama geessu ta'e illee kanaaf hawaasni keenya dhukkuba kana irraa akka of eegan ergaa dabarsina. Ayya daawwattoota keenyaa egaa lakkoofsi nuyi himaatti turre deebisaanis ta'anii namoota qorannoo HIV/AIDS taasisan keessaa dubartoonni parsantii 49 haaluma wal fakkaatuun warreen Afrikaa irraa dhufan parsantii 17 ta'uu isaanii akka hubattan barbaanna. Warra qorannoo gaggeeffaman malee namoota jiran keessa almost half population dubartoota HIV/AIDS qabu jedhamee akka fudhatamu hin barbaannu. Inni kun namootuma qorannoo taasisan bu'uura godhachuudhaan mee deebisaa wantoonni biroo nuyi kaasnu keessumaa namoota keenya gidduutti yookiis hawaasa keenya gidduutti dhimma HIV/AIDS yoo ta'e dhukkuboota biroo baay'ee mari'achuun waan aadeeffame miti. Isa kanarratti maaltu sirrachuu qaba jettee yaadda akka ogeessa fayyaa hawaasaatti. Sababni isaa yeroo adda addaa amma ati kaasteetta dura dubbii makee keessatti kaanserii fudhachuu dandeenya. Amma yeroo ammaa kana mata dureedha namoota gidduutti. Namoonni dhukkubichi sababa wal quunnamtii saalaa yookiis immoo sagaagalummaan dhufa jedhamee yaadamneedhaa fi dudubbatu jechuun abaluudhaan kaanserii qabee akkas akkasidha jedhamee haasa'ama. Haa ta'u garuu dhimma HIV/AIDS kana baay'een dubbatamu namoota gidduutti. Inni kun maalirraa madde jettee yaadda yoo rakkoon sun kan jiru ta'e immoo namoonni akkamitti mari'achuu yookiis dubbachuu qabu jettee gorsita. Dhugaadha hawaasa keenya keessatti yeroo waa'ee dhukkuba HIV/AIDS kana mari'atan hin arginu. Dhaabbileen kanneen akka amantaallee yeroo isaan dubbatan hin dhageenyu hin arginu jechaadha. Yeroo tokko tokko baratteewwan wajjin dhufan biyyaatti waa'ee dhukkuba HIV/AIDS kana yoo dubbatan safuu kan fakkaatu hin jira. Aadaa keessatti dhukkubni kun karaa wal qunnamtii saalaa waan darbuuf bifa qaanii ta'een namoonni dubbachuu itti qaana'u. Garuu akkas miti. Dhaabbileen hawaasaa kan ta'e manneen amantii kan Oromoos kan kaaniis waa'ee kanaa gadi bu'ee uummata barsiisuun barbaachisaadha. Waa'ee fayyaa yeroo dubbatamu amantii waa'ee fayyaadha kan lallabu, amantii waa'ee nagaadha kan lallabu, amantii waa'ee jireenyaadha kan lallabu. Inni kunis immoo barbaachisaadha. Waa'ee fayyaa hawaasaa keessatti buusanii dargaggoota jiran, maanguddoota jiran, hawaasa maraan bira ga'uun barbaachisaadha jechaadha. Irraanfatamee jira dhugaadha. Haa ta'u garuu ammaa jalqabee karaa miidiyaa ODN dubbataa waan jirru kana
warri dhaggeeffatan gaggeessitoonni amantaa waa'ee kana gadi bu'anii hawaasa isaanii warra waaqeffatanis warra waaqeffannes bakka hawaasa wal ga'anitti wanta kana dubbachuun barbaachisaadha jechaadha. Maaliif jireenyadha. Fayyinni nagaan waan barbaachisaa ta'ee fi hawaasa keenya kana sirriitti gadi buunee barsiisuun nurraatii eegama. Keessattuu warra adda duree ta'an gaggeessitoota amantaa abbootii qabeenyaa isaan kun yoo dubbatan namni isaan dhaga'a. Namni isaanirraa fudhata. Dargaggoonnis isaanirraa fudhata. Gaa'ila warra galuuf itti seenuuf jiraniif illee barbaachisaadha jechaadha. Qoratamanii wal amananii gaa'ilatti seenu waan ta'eef isa kana hawaasni keenya akka beeku, akka baratu, akka hubannoo isaa argatu. Dhukkubni kun jiraachuusaa, dhukkubni kun ammayyuu babal'achaa jiraachuusaa warra qorataman keessaa parsantaan 49 kanaan warra faalamanii, kanaan warra qabaman akka jiran ta'uusaa hubachiisuun barbaachisaadha jechaadha. Kana qofatu hin taane mallattoo karaa ittiin daddarbullee karaa kam darbuu danda'a. Tarii gaaffii kee ittaanu ta'uu danda'a. Isa kan akka isaan barsiisan itti gaafatamaa guddaatu isaanirra jira jechaadha. Baay'ee gaarii tole yeroo adda addaa namoota gidduutti kan beekame waa'ee daddarbinsa HIV/AIDS kana keessatti akka wal quunnamtii saalaa yookiin sagaagalummaatti yaadni jedhu jira yeroo adda addaa. Isa kana jennee garuu jala muruun xiqqoo ishee rakkisa. Maaliif namni dhiigaaf dhiigni wal tuquu danda'a. Biyya kanatti ogummaan fayyaa isaanii xiqqoo ishee eeggannoo kan ta'e yoo ta'e illee al tokko tokko dogongoroonni uumamuu danda'u. Namni karaa itti qabamu hin beekamu sabateef inni waan kana. Haa ta'u garuu yeroo ammaa kana akkuma kaaste qorichi namni fudhatee umurii isaa dheeraa ittiin jiraachuu danda'utu jira. Jechuun hojii isaa idilee itti fufu. Isa kana keessatti immoo keessumaa dhaabbanni Sub-Saharan African Youth and Family Services Minnesota dhimma kanarratti gorsas ta'ee yaadota garaagaraa isinii kennuudhaan kallattii isin agarsiisa waan ta'eef jaarmiyaa kana lakkoofsa armaan gadiidhaan quunnamaa isiniin jenna. Amma gaaffiif deebii keenya gara xumuruutti kan jirru isa fuuldura garuu namoonni maal osoo godhan gaariidha. Dhimma kanaan wal qabatee fakkeenyaaf yeroo adda addaa istigimaatu jira. Namoota gidduu wal loogii walirratti gochuu yookiis immoo wal qollifachuu abaluu HIV/AIDS qaba yoo jedhanii namoonni waliin ingeej gochuudhaaf hariiroo hawaasummaa qabaachuu rakkoodha. Isa kanarraa kan ka'e namoonni qorannoo gochuuf illee hin yaadda'u akkuma qorannoon kun illee agarsiisu. Kanaan wal qabsiistee akka ogeessa fayyaa hawaasaatti maaltu ta'uu qaba jettee yaadda? Dhimma daddarbinsa isaas waan muraasatti nuuf kaasiti. Tolee galatoomii waa'ee daddarba kanaa karaan itti daddarbu inni tokko walqunnamtii saalaati. Inni kaan meeshaa qara ta'e kan namni biraa itti fayyadame, namni biraa deebisee itti fayyadame. Kana jechuun namni dhukkuba sanaan faalamee jiru meeshaa qara qabu itti fayyadamee kan dhiiga qabu yoo ta'e, namni biraa battaluma sana kan fayyadamu yoo ta'e dhukkubni sun daddarbuu danda'aadha. Kanaaf meeshaa qara qabu kan nam tokko itti fayyadamuu dhiisu, of eeggannoo gochuu akkuma ati kaaste mana rifeensaa dhannee otuu isiin hin gubu jedhama. Kan tokko itti fayyadame dhanni isaa muramuu danda'a. Maaliif namni dogongoruu danda'a waan ta'eef dhanni isaa muramuu danda'a, dhiiga baasuu danda'a. Yeroo sanaan immoo kan biraa itti fayyadamuu danda'a. Inni sun dhukkuba sana dabarsuu danda'a jechuudha. Waan qeensa ittiin muratan, qeensa ittiin gabaabsatan kana utuu qeensa ittiin gabaabsatanii qeensi dhanna yoo kute, quba yoo kute, dhiigni sun namni biraa kan ittiin fayyadamu yoo ta'e inni kun illee daddarbuu danda'a jechaadha. Waan ilkaan ittiin rigatan waan baay'ee mana keessa kan jiru, kan kanaan qabamee jiru mana yoo jira yoo ta'e isa nagaa qabu sana akka inni sanaan hin qabamne eeguudhaaf of eeggannoo isa barbaachisa jechaadha. Kan biraani dhukkubni kun wajjin nyaachuu, wajjin dhuguu, wajjin jiraachuudhaan hin daddarbu. Hafuuraan hin daddarbu. Harka wal qabachuun hin daddarbu. Kanaaf nama isaa kanaan qabamee jiru achi dhiibuun hawaasa ala gochuun barbaachisaa miti. Inumaayyuu namni sun waan biraa keessa akka inni galu godha waan ta'eef simachuu, wajjin nyaachuu, wajjin dhuguu, harka qabachuu, hammachuun barbaachisaadha. Jajjabeessuun barbaachisaadha jechaadha. Maaliif
istiigamaa of keessatti uumuun hawaasa keessatti uumuun barbaachisaa miti. Ilmaayyuu hawaasa warra akkasii kana wajjin nagaaf jaalalaan jiraachuun hin danda'amu. Mana tokko keessatti abbaan qabaatee ijoolleen hin qabaatan ta'a. Abbaa fi haati manaa qabaatanii ijoolleen hin qabaatan ta'u. Eegumsa gochuun nama barbaachisaadha. Mana tokko keessatti erga kun jiraate hawaasa keessattis immoo rakkoon uumu. Kanaaf itti gaafatamtoonni waldaa amantootaa isa kana irratti hojjechuun, dargaggoota irratti hojjechuun qaama fayyaa keessa hojjetu qofa miti itti gaafatamummaa kan qabu. Amma tokko yoo qabaateyyuu hawaasa bal'aa wajjin walitti dhufeenya kan qabu immoo itti gaafatamtoota kana waan ta'eef istiigamaan kun akka hafuuf warra sanaan qabataman jiran dhukkuba kanaan faalamanii jiran gorsuu jajjabeessuu wajjin hawaasummaa gaarii uumuu gaariidha jedheetu namana. Baay'ee gaarii tole daawwattoota keenyaa egaa akkuma jalqaba irratti isin beeksisnee dhimmi marii keenyaa dhimma HIV/AIDS irratti kan fuulleffate sagantaa kana qindeessuun kan si waliin jiru itichaa guddataati. Keessummaan keenya immoo Deebisaa Qanaateeti ogeessa fayyaa hawaasaadha. Dhimmi fuulleffannoo ijoo sababa kan ta'e immoo dhimmi kuni keessumaa qorannoo bara kana dhaabbata yookiis immoo biiroo fayyaa Minisootaa yookiis immoo MDH Minisootaa Department of Health irraa ba'ee namoonni hiddi dhaloota isaanii Afrikaa ta'ee garuu as Minisootaa keessa jiraatanii persentii 3 yoo ta'an illee namoonni persentii 17 ta'anii dhibee kanaaf saaxilamaniiti jiru. Akka qorannoon gaggeeffameeti jechuudha. Isaan keessaa immoo dubartoonni persentii 49 ta'uu jedha warra qorannoo gaggeeffaman irratti ragaan agarsiisu jechuudha. Kana bu'uura godhachuudhaan hagam wanti kun uummata keenya ilaallata hagamis barbaachisa kan jedhu irratti marii gabaabduu nuyi taasisne. Maarree dhimma kana irratti tajaajila hawaasummaa kanneen barbaadan dhaabbata Saabsaaraan Afrikaan Youth and Family Service quunnamuudhaan qaamaanis ta'e bilbilaan odeeffannoo argachuudhaan gorsas ta'e tajaajila hawaasummaa garaagaraa argachuun dhaamsa keenya gara dhumaa irratti deebisaa tarii warreen nu caqasaa jiraniidhaa fi dhaamsa addaa yoo qabaatte kana qofa illee otoo hin taane dhibba kana rakkoo fayyaa guddaa ta'ee kan jiru naannoo Minisootaa keessatti illee maaltu jira tarii kan nuuf himtu yoo jiraate. Tole egaa warri ODM galatooma dhugaa dubbachuudhaa fi waa'een HIV/AIDS ta'e waa'ee fayyaa hawaasaa dubbachuun baay'ee barbaachisaadha bakkuma deemanitti. Yoo tofeedde Waaqayyo si eega. Yoo toftis kite yooti waan gaarii goote Waaqayyo si wajjin ta'a. Kanaaf dhukkubni kun jiraachuu isaa beennee of eeggannoo gochuun qorannoo gochuun tokkoof tokkoon amanamanii jiraachuun barbaachisaadha jedhee amanachaadha. Karaa dargaggootaas yoo ta'e dargaggoonni keenya faashinii sammaa kana teknooloojii jiru kana wajjin bu'amee waan hin taane keessa galuurraa otuu baayilan godhatiin dura walqunnamtii saalaa gochuurraati otoof qusatanii yoo ta'es immoo qorannoo godhanii waliif amanamanii yoo walajjin jiraatanis bayeessa kana gochuun barbaachisaadha. Waa'ee fayyaa hawaasaa magaalaa kana keessatti egaa dhukkuboonni baay'eetu jira. Dhukkuboonni daddarboonis dhukkuboonni darboon taanes inuma jiru jechaadha. Isa kanaafuu rabbi isaanii waaqa isaanii kadhataa fayyaa isaanii eeggachuun nyaata isaanii barbaachisu nyaachuun keessattuu istireesa namoota baay'ee kan fixu. Istireesni baay'eetu jira. Waa'ee biyyaa yaaduu, waa'ee maatii yaaduu, fiigichaa, jireenya mo'achuudhaaf hojii 2-3 hojjennaa. Inni kun istireesa guddaadha. Haa ta'u garuu fayyaa ofii, fayyaa maatii ofii dhaaf yeroo laatamee qorannoo utuu dhukkubni nama keessa hin babal'atiin gara guddaatti utuu hin darbiin seelii qaamaatu hin fixiin, narvii qaamaatu hin fixiin qorannoo gochuudhaan doktara mataa isaanii qabaachuun barbaachisaadha jechaadha yeroo yeroodhaan. Waa'ee fayyaa ijaas, waa'ee fayyaa ilkaanis, waa'ee fayyaa marrummaanis internal tiriitimentii warra argachuu qabaniif doktara isaanii wajjin yeroo yeroon quunnaman yoo obbee kan gaariidha jedhee dabarsaa galatoom. Ayyee daawwattoota keenyaa qophiin addaa dhimma fayyaa irratti fuulleffannee kana fakkaatu ture ijoolleen biyyaa yookiis immoo ogeessonni fayyaa jecha baay'ee jaallannu tokko fayyadamu. Fayyaan faayaa jedhugaa fayyaa yoo qabaanne waan hundumaa gochuu dandeenya. Yoo fayyaan keenya nurraa fagaate garuu waan baay'ee hawwuurra kan darbe waan baay'ee dhugoomsuudhaaf
qormaata jiruuf jireenyaa bal'oo keessa galla. Kanaaf namoonni Minneapolis St. Paul yookiis immoo magaalaa lakkuu akka walii qabaatti immoo kutaa bulchiinsa Minisootaa keessa jiraatan tajaajila hawaasummaa dhimmoota garaagaraa irratti yoo barbaadan jaarmiyaa isiniif caqasaa ture Saapsaaraan African Youth and Family Service quunnamuu dandeessu. Kana qofa osoo hin taane bakkeewwan mana yaalaa keessan yookiis dooktaroota keessan quunnamuudhaan anuwaal cheekii gochuun illee yookiis immoo qorannoo waggaa gochuun akkaan baay'ee murteessaadhaan dhaamsa keenya. Qophee keenya gama marsaalee hawaasummaa dabalatee gama lookaal TV chaanaalii 16ffaan daawwachuu kan daganne itichaa guddataan ture. Yeroo biroo qophee biroodhaa walitti deebina. Agasittuu turtii gaarii. Krediitii maatii hojii hojjetanii nama dhuunfaa fi maatii hojii hojjechuudhaan galii argatan gargaaruu. Eenyutu ulaagaa guuta? Maatii Minisootaa kan daa'imman waggaa 18 gadii qaban ashuuraansirra jiru yoo hin jiraanne illee ulaagaa ni guutta. Meeqan argachuu danda'a? Baay'inni krediitii galii kee fi baay'inni namoota sirratti hirkatanii irratti hundaa'a. Kun krediitii siif deebi'udha. Sana jechuun yoo ashuuraan kaffaltu sirra hin jiraanne illee qarshii siif deebi'u ni qabaatta. Maaliif barbaachisaa ta'a? Hojjettoota Minisootaa baasii guddisa maatii irratti akka gargaaruufidha. Yeroo ashuuraatti qarshii dabalataa borsaa keessan keessatti isiniif kaa'a. Maal qabaachuu qabda? Odeeffannoo galii W2, 1099 yookiin galmee hojii dhuunfaa lakkoofsa Social Security, SSN yookiin ITIN, galmeewwan ITIN ulaagaa guutuu malu. Ashuuraa kan ittiin deebi'e kan warraa si irratti hirkatan agarsiisu yoo si ilaallata ta'e. Tajaajilli kun kan kennamu fandii isteeta Minisootaa irraa argameedhaan. Caalaatti baruudhaaf www.revenue.state.mn.us ilaalaa. Dhimma kana irratti deeggarsa yoo barbaaddan dhaabbata African Economic Development Solutions lakkoofsi bilbila isaanii 651 646 yookiis marsariitiin isaanii www.aeds-mn.org dubbisuu dandeessu.